Harka fuune har'ammoo solving quadratic inequalities using product properties kan jedhu ilaallachaa. Kana dura ilaallee turre har'ammoo kutaattaan ilaalla. Rearrange the given formula jedha. Formula kenname maal godhe? Rearrange godhe. Fakkeenyaaf formulaan nu kenname tokko kama jennu 3x square plus 2x greater than or equals to minus 3 yoo jedhe amma kana rearrange gochuu jechaadha. Kana jechuun kana 0 gochuu jechaadha. Kana 0 kan goonu as dabarsineeti. So akkam taati kuni 3x square plus 2x kun gaafa jirru bitu maal taati? Plus 3 taate greater than or equals to as maal tafa 0 tafa. Akkana godhachuu jechaadha rearrange godhachuu jechuun. Formula nu kenname rearrange go yoo kanatti nu kenname. Kan biraa akkamitti nu kennamuu danda'a? Minus 2x plus x plus 3 less than or equals to 0 nu jechuu danda'a. Amma kun negative miti. Kana maal goona? Negative an baay'ee positive goona. Sorry x square jedhamu. Maal ta'a kuni ergasii booda kun positive 2 x square kunoo negative x kunoo negative 3 less than or equals to ture maal ta'a greater than or equals to 0 ta'a. Negative an baay'ee isaarra waan ta'eef kana dagatina. Akkanatti rearrange godhan yeroo furrichaa ergasii booda maallaa kan itti aanu factorize goona. Factorize goona. Erga factorize goone booda maal goona? Solve the quadratic inequality. Quadratic inequality sana furrichaadha. Mee fakkeenyaan isiniif waan ta'eef fakkeenyaan haa ilaallu. Example 3 maal jedhama? Solve the inequality x square minus x greater than or equals to 12 jedha. Kanaafuu rearrange godhan nama quadratic formula kana. X square minus x greater than or equals to 12 jedhamti maal godhan jechaadha kuni x square minus x kun gaafa jirbitu maal taati minus 12 greater than or equals to 0 taati jechaadha. Okay, factorize goona gaa kan itti aanu factorize gochuudha. Factorize kan goonu kara lamaan saayuu isinitti agarsiisa. Tokkoffaayi kan yeroo itti daamu negative tokko kennu. Kan yeroo itti baay'atu immoo negative 12 kennu lakkoofsota lama barbaanna. Inni feenyoodha negative 4 fi positive 3 dha. So maal ta'a kuni x square minus 4x plus 3x minus 12 greater than or equals to 0 jenna. Okay, kun gaafa factorize ta'u x into x minus 4 gitanii plus 3 into x minus 4 greater than or equals to 0. Kun akkam ta'a? X plus 3 ta'u kun x plus 3 into in keessa jiru x minus 4 greater than or equals to 0 ta'e factorize goone kanatti jechaadha. Kun karaa tokkodha. Kun yeroo baay'ee sin fayyadii dhiisuu danda'a. Karaa lammaffaa ilaalaa. Karaa lammaffaan immoo maal goona? Quadratic formula fayyadam. X is equals to minus b plus or minus under radical b square minus 4ac over 2a formula jedhu jechaadha. So asirratti een keenya meeqa? Een keenya meeqa maxxantuu ta'a square tokko positive tokko. B'n keenya maxxantuu ta'a minus 1. C'n keenya kana minus 12 bakka isaa buusu dhagaama. Okay, x is equals to minus b jechuun minus into minus jechaadha plus 1 plus or minus b square jechuun minus 1 square jechaadha 1 argitanii minus 4 een keenya meeqa tokko c'n keenya negative 12 over 2 jechuun 2 baay'isuu tokko jechaadha meeqadha 2 wal qixaa tokko plus or minus under radical 1 minus 4 times 1 minus 4 times minus 12 positive 48 over 2 tokko iddoo 48 meeqa 49 immoo meeqa ta'ee ba'a 7 ta'ee ba'a. So x is equals to 1 plus or minus 7 over 2 is equals to maal goona gaa takka x 1 minus 7 goona over 2 or x is equals to takka immoo positive goona x plus 7 over 2 goona. Isheen kun meeqa taati? Minus 6 over 2 or x is equals to 8 over 2 is equals to kun meeqa ta'a? Minus 3 or x is equals to positive 4. Argitanii kun rootii quadratic equation keessatti kun maal jedhamu? Rootii jedhamu.
factorize yeroo goonu rootii yoo arganne factorize gochuu dandeenya. Isiniin jedheen ture kanaan yoo hin dagatne ta'e x minus a into x minus b goon. A fi b kun rootota kennaman. So bakkuma bakka buusu x minus into minus 3 argitanii x minus 4. Okay, x plus 3 argitanii x minus 4 minus times minus positive waan ta'eef. So kana wajjin fakkaatu wal fakkaata argitanii kara kanaanis tokkuma. Garuu karri kuni kan inni fayyadu yeroo amma fakkeenyaaf yeroo walitti daane negative tokko yoo argachuu baanne amma fakkeenyaaf kan yeroo walitti baay'atu immoo negative 12 lakkoofsonni nuuf fiduu yoo didan lakkoofsota argachuudhaan yoo baanne karri kun filatamaadha. Amma factorize goone erga factorize goone kan itti aanu maalidha furuudha jechaadha quadratic inequality sana maal goona keezii tokkoffaa maalla positive yeroo ta'u maal jenne sila positive yeroo ta'u x plus 3 jedhamti kun positive yoo ta'e and x minus 4 is maal ta'uu qaba positive ta'uu qaba equals to kan akka hin daganne yeroo equals to qabaatu. So maal ta'a kun gaafa cichoo minus ta'a minus 3 and x kunoo gaafa cichoo positive 4. So amma gaa sarara lakkoofsa irratti finna afurii kun ajan asmoo negative 3 ajan maal jedhaara kun xin negative 3 dabalate isaan ol jedhaara gara kana jechaadha akkasii wantichi kunoo xin 4 dabalate isaan ol jedhaara akkasii kanaafuu bakki isaa waliin qaban ishee kamidha bakka kana jechaadha argitanii. So x greater than or equals to 4 isheen jedhu kuni solution keezii tokkoffaa ta'a. Kana interval notation yeroo keenya akkam jenne closed interval positive 4 to positive infinity vita. Keezii lammaffaan immoo maala x plus 3 negative yoo ta'e x minus 4 is maal ta'uu qaba negative ta'uu qaba. Maaliif yeroo itti baay'atan maal ta'uu qabu positive ta'uu qabu. Kana jechuun greater than 0 ta'uu qabu. So x less than or equals to kun gaafa citu maal taati minus 3 and kun gaafa cichoo maal ta'a positive 4 argitanii amma gaa sarara lakkoofsa irratti kun afuraa jedhu kun immoo negative 3 haa jedhu maal jedhaara kun negative 3 dabalatee isaan gadi kan jiru jechuun gara kana jechaadha mitir kunoo positive 4 dabalatee isaan gadi kan jiru jedhaara gara kana jechaadha. So kan isaa waliin qabanees as negative 3 irraa jalqabee jechaadha. So x less than or equals to minus 3 kun solution ta'a kun interval notation akkam ta'a negative 3 irraa jalqabee gara maalitti negative infinity vt ta'a. Amma gaan solution keenya eenyudha kanaafi kan keezii tokkoffaa irratti kanadha keezii lammaffaa irratti kan kanaafuu makaa isaanii jechaadha. So akkam ta'a solution keenya negative infinity negative 3 closed interval union maqaa jechuun kan closed interval 4 positive infinity vita jechaadha deebii keenya haaluma salphaateen kanaafuu kan akka hin daganne. Example arfaffaa solve the inequality x square minus x square plus x plus 12 less than or equals to 0 minus qaamti kun rearrange goona maal goone minus x square plus x plus 12 less than or equals to 0 jedhamti minus dhaan baay'isana hunduma isaanii yeroo kana maal ta'a kun positive x square ta'a minus times minus in positive waan ta'eef kunoo minus x minus 12 mallattoon kun minus dhaan baay'ata taanaan maal jenne kanaan inni irra guddaa ture irra xiqqataa inni irra xiqqaa ture immoo irra guddataa kanaafuu irra xiqqaatu miti kun irra guddaa or equals to 0 ta'a jechaadha. Kan immoo example 3 wajjin wal fakkaataa waan ta'eef irra deebinee furuu hin barbaachisu sanumaadha waan ta'eef deebiinsa sanuu hojjennee irra garraa irratti sobaan ture negative infinity negative 3 closed interval union 4 positive infinity vita solution agarraatu hojjennee irra waan ta'eef waluma fakkaata deebiinsa. Kun erga ifatee exercise 4.9 hojjenna. Isaan dura garuu telegrama keenya join godha. Videoon kun yoo isinitti tole like gochuun dagatina subscribe godha hiriyoota keessaniif share godha. Exercise 4.9 maal jedha solve the following quadratic inequality using product rule. Product rule fayyadamiti quadratic inequality armaan gadi furuudha. Maal jenne gaam kana quadratic formula fayyadameen maal goona factorize goona jechaadha. Een keenya meeqa positive tokko biin keenya
negative ja maxxantu ta'a jecha siin keenya positive 8 amma kam goona ga x is equals to minus b plus or minus under radical b square minus 4ac over 2a ritani x is equals to minus b minus times minus positive 6 jecha plus or minus under radical b square in keenya meeqa 36 negative ja square gochuu jecha minus 4 a in keenya meeqa positive tokko okay sin keenya positive 8 over 2a 2 times 1 2 x is equals to 6 plus or minus under radical 36 minus 4 times 8 minus 32 ritani over 2 kumalta 6 plus or minus under radical 36 minus 32 positive 4 over 2 x is equals to 6 plus or minus kumeka taate baati positive 2 over 2 is equals to x in keenya takka maal ta'a jaa'edau lamata over 2 or x is equals to 6 minus 2 over 2 ta'a okay x is equals to jaa'edau lama meeqa 8 lama positive 4 or jaa'resu lama afurra lama jechuun meeqadha lama so kun factorize gaafa ta'u kam ta'a x minus 4 into x minus 2 ta'a jecha argitanii ergasii booda kana erga factorize goone amma furuu dhaga x minus 4 keezi tokkoffaan x minus 4 in less than 0 yoo ta'e okay and x minus 2 keenya immoo greater than 0 ta'u negative waan ta'eef kun yoo negative ta'e kun positive ta'uun dirqama isaati maal argachuudhaaf kan argachuudhaaf kun negative waan ta'eef so x kun gaafa cirbitu maal taate positive 4 and x kun gaafa cirbitu maal taate positive 2 taate amma gaan sarara lakkoofsaa irratti fin kana afura jennu kana immoo lama jennu ergasii booda kun maal jedhaa afuriin gadi kunoo lamaan oli bakki isaa waliin qaban kan ishee kana jecha kana jechuun 2 less than x x is less than 4 jecha kun yeroo interval notation ibsamu akkam ta'a 2,4 jecha open interval okay keezi tokkoffaadhaan kana furmaan keezi lammaffaa immoo dhufu maal ta'a x minus 4 greater than 0 yoo ta'e positive yoo ta'e jecha and x minus 2 maal ta'uu isaati dirqama negative ta'a so kun gaafa jirbu maal ta'a positive 4 and kun gaafa jirbu maal ta'a positive 2 ta'a sarara lakkoofsaa irratti finna 4 2 argitanii kun maal jedhaara greater than 4 jedhaara gara kana jecha kunoo less than 2 jedhaara bakka itti wal quunnaman hin qaban waan ta'eef kun furmaatan ta'u jecha x greater than 4 and x less than 2 furmaata miti furmaati keenya isa kamidha jechaadha tan jechaadha 2 less than x x is less than 4 b maal jedha x square plus 6x plus 9 amma kan yeroo walitti daaman jaa kennan kan yeroo walitti baay'atan immoo 9 kennan jiru kanaafuu karaa sanaan apply gochuu dandeenya x square plus 3x plus 3x argitan yeroo walitti daaman jaa yeroo walitti baay'atan immoo 9 greater than or equals to 0 so kam ta'a kun x into x plus 3 plus 3 into x plus 3 greater than or equals to 0 ta'a x plus 3 into x plus 3 greater than or equals to 0 ta'a jecha argitanii amma maal goona gaa keezii fudhanna x plus 3 kun takka yoo positive ta'e and x plus 3 kunis maal ta'uu qaba positive ta'uu qaba okay ergasii booda x kun gaafa cirbitu maal taati minus 3 taati and kunis gaafa cirbu maal ta'a minus 3 ta'a sarara lakkoofsaa irratti minus 3 lamti kunis lamaan isaas minus 3 no dabalatee kana jechaadha kanaaf bakki waliin qaban x greater than or equals to minus 3 ta'a jechaadha solution isaa lamaan isaanii sana waan ta'eef okay keezii lammaffaadhaan immoo x plus 3 negative yoo ta'e and x plus 3 isheen kunis maal ta'uu qabdi negative ta'uu qabdi so x kun gaafa cirbu minus 3 and x kun gaafa cirbu minus 3 sarara lakkoofsaa irratti fida minus 3 dha lamaan sadii miti maal jedhaara asii gadi jedhaara
So kana ammoo x less than or equals to -3 kun interval notation ana kamta -3 positive infinity vita closed interval kana -3 closed interval negative infinity vita argitani kana jechuun macha negative 3 ni dabalata kunis negative 3 ni dabalata which means all real numbers jechada kana jechuun solution isa all real numbers taachada solution isa amma ifade mayyala okay see x square minus 2x minus 3 greater than 0 so amma kuni malta kan yeroo litti daaman negative lama kennan kan yeroo litti baay'atan negative sadi kennan argachuu dandeenya argachuu dandeenya kanaaf maal gona x square minus x plus 3 plus x minus 3 x minus 3 greater than 0 gona so malta kuni x into x plus 1 plus 3 into x plus 1 greater than 0 so malta kun x plus minus 3 into x plus 1 greater than 0 ta amma gaan erga factorize gone maal gochuudha furuudha kezi tokkoffaan x minus 3 positive yote x plus 1 is maal ta'uu qaba positive ta'uu qaba greater than 0 jedha yeroo waan ta'eef so x kun gaafa jirbitu maal taate positive 3 and kun gaafa jirbitu maal taate minus 1 sarara lakkoofsa irratti fidaan positive 3 asa jennu minus 1 immoo 3 asa jennu minus 1 asa jennu kun maal jedha greater than 3 dha gara kana jechuudha kun greater than negative 1 so bakki wal quunnama isaanii kana jechuun x greater than 3 kan jiru kun solution keessa tokkoffaati kana jechuun yeroo interval notation dhaan ibsinu 3 positive infinity vita kun closed into wal qixan qabu waan ta'eef keezi lammaffaan immoo maayda x minus 3 less than 0 yoo ta'e and x minus 1 is maal ta'uu qaba less than 0 ta'uu qaba negative baay'isuu negative maal kenna greater than 0 kenna waan ta'eef so x kun gaafa darbitu maal taati positive 3 and x kun gaafa darbitu maal taati positive 1 sarara lakkoofsa irratti finna positive 3 jennu kan positive 1 jennu sorry kun negative positive kun positive miti so kun negative dha ifam so negative 1 jennu kana maal jedhaara kun x is less than 3 dha kana jechuun kana gadi kun x is less than negative 1 jedhaara kana kanaafu bakka itti wal quunnama isaanii x less than negative 1 kan jedhu bakka itti wal quunnama isaaniiti kana jechuun yeroo interval notation dhaan ibsinu maal ta'a negative 1 isa guddaadha resibuun negative infinity fit deemacha so kana maka kana ta'a deemisa negative infinity negative 1 union 3 positive infinity fit ta'a deemisa da x square minus 7x is an equals to minus 6 jan rearrange gona kan akam gone x square minus 7x as dabarsina kan maltaati positive 6 less than or equals to 0 ta ergasi bod kan yeroo litti daaman negative 7 kenna kan yeroo litti daaman immoo positive 6 kennan malla x square minus x minus 6x plus 6 greater than or equals to 0 miti so x into x minus 1 minus 6 into x minus 1 okay x minus 6 into x minus 1 ta factorize zero to which erga factorize gone maallam magaan solve gochuudha kezi tokkoffaan x minus 6 less than or equals to 0 yoo ta'e and x minus 1 immoo maal ta'uu qaba greater than or equals to 0 ta'uu qaba argitanii kun gaafa jirbu maal ta'a positive 6 and x kun gaafa jirbu maal ta'a greater than or equals to positive 1 sarara lakkoofsa irratti fin positive ni jaasa jennu positive ni tokko immoo asa jennu kun maal jedhaa kana dabalatee gara kana dabalatee gara kanaaf bakki isaa waliin qaban kami kana jechuun 1 less than or equals to x less than or equals to 6 ta'a jechaadha kana gidduu ta'a jechaadha kun yeroo interval notation aan ibsamu
closed interval 1,6 closed interval taachaan. Okay, keezi lammaffaa akkamtaa x minus 6 greater than or equal 0 yoo ta'e x minus 1 kun less than or equal 0 ta'uu qaba. x kun gaafa jedhamu maal ta'a greater than or equal 6 and x kun gaafa jedhamu maal ta'a less than or equal positive 1 sarara lakkoofsa irratti fidaa ja kunoo positive tokko jennu kun maal jedhaa jaan gadeedhaa kunoo tokkoon ifama kun maal jedhaa jaan oli jedhaa gara kana kunoo tokkoon gadi jedhaa bakka itti wal quunnaman qabu hin qaban. Kanaafuu solushiniin isaa sakamtaa jechaadha kana taachaadha. Kun solutionii ta'uu hin danda'u. X greater than or equal to 6 fi x less than or equal to 1 solutionii ta'uu hin danda'an jechaadha. Maal jedhan negative x square plus 4 less than 0 jedha. Maal goona gaa negative kana balleeffanna. Negative x square plus 4 greater less than 0 dha miti. Negative an baay'isna. Akkamtaa gaa x square minus 4 less than inni ture maal ta'a greater than 0 ta'a. Kun yeroo factorize ta'u maal ta'a x minus x plus 2 times x minus 2 greater than 0 ta'a. Okay, ergasii booda keezi tokkoffaa x plus 2 kun greater than 0 yoo ta'e and x minus 2 nis maal ta'uu qaba greater than 0 ta'uu qaba. Ergasii booda maal ta'a kuni x kun gaafa darbitu minus 2 and x kun gaafa darbitu maal ta'a positive 2 sarara lakkoofsa irratti fidaa. As 2 jennu as immoo negative 2 jennu maal jedhaa kun negative 2 ol jedhaa kunoo positive 2 ol jedhaa. Kanaafuu bakki isaa waliin qaban kana jechuun x greater than 2 jechaadha. Interval notation daano 2, positive infinity v ta'a jechaadha. Okay, keezi lammaffaatiin x plus 2 less than 0 yoo ta'e negative yoo ta'e jechaadha. Okay, x minus 2 nis maal ta'uu qaba negative ta'uu qaba. X kun gaafa jirbu maal ta'a less than minus 2 and kun gaafa jirbu maal ta'a less than positive 2 sarara lakkoofsa irratti finna 2 minus 2 kun maal jedhaa minus 2 gadi kunoo positive 2 gadi. Kanaafuu bakka wal quunnama isaanii hin jira x less than minus 2 kuni interval notation akkamtaa negative 2 isa guddaadha gara negative infinity v ta'a jechaadha. So deebiin isaa kanaa fi kana ta'a walitti makuu jechaadha. Negative infinity negative 2 union 2 positive infinity v ta'a jechaadha. Amma ifa. Okay, amma gaa factorize gochuun xiqqoon ulfaata waan ta'eef quadratic formula fayyadaman. Akkam jenne x is equals to minus b plus or minus under radical b square minus 4ac over 2a. Okay, x is equals to in keenya meeqa positive 2 miti b in keenya positive 1 c in keenya negative 15. Amma gabakkuma bakka isaanii buusu minus b jechuun minus 1 jechaadha plus or minus under radical b square 1 square jechuun 1 minus 4 in keenya meeqa 2 c in keenya minus 15 over 2a 2 times 2 4 x is equals to minus 1 plus 4 minus under radical 1 minus 8 times negative 15 positive 120 over 4. Okay, x is equals to negative 1 kun meeqa ta'e baa dhibbaaf 21 miti dhibbaaf 21 meeqa ta'e baa 11 ta'e baa over 4. So takka x maal ta'a x is equals to minus 1 plus 11 ta'a over 4 or x is equals to minus 1 minus 11 over 4 ta'a. X is equals to maal ta'a 10 over 4 kana jechuun lamaa meeqa 5 irra lamaa ta'a or x kunoo negative 12 irraa 4 jechuun meeqa jechaadha negative 3. Amma gaafa factorize yeroo goonu maal ta'a x minus 5 over 2 into x plus 3 less than or equal to 0 ta'a plus 3 waan ta'eef sinitti meeqa x minus b jenne miti minus times minus positive kenna waan ta'eef
Okay, ergasii booda amma keezii tokkoffaatti maal ta'a? X minus 5 over 2 less than or equals 0 yoo ta'e and x plus 3 maal ta'a? Greater than or equals 0 ta'a. Gaafa darbitu maal taati? Less than or equals to 5 over 2 and x kun gaafa darbitu maal taati? Minus 3. Sarara lakkoofsa irratti fin. Kun 3 haa jennu. Kun immoo 5 irra 2 haa jennu. Okay, sorry. Negative ni 3 lakkaasti. Positive 3 miti. So kun maal jedhaara? 5 irra 2 dabalatee isaan gadeedhaara gara kana. Kunoo negative 3 dabalatee gara kana. So bakki isaa waliin qaban kan negative 3 dabalatee isaan ol jechaadha. Kun greater than jedhaara waan ta'eef. Bakki isaa waliin qaban gidduu kana. Kana jechuun negative 3 less than or equals to x less than or equals to positive 5 over 2 ta'a jechaadha. Kun immoo yeroo interval notationidhaan ibsamu maal ta'a? Negative 3 closed interval, 5 over 2 closed interval ta'a. Okay. Keezi lammaffaa yoo hojjechuun barbaade yeroolee isaanii waan ta'u kan argannaan baay'ee inni kanaan booda hojjetamu deebiin ta'u isinitti agarsiisa. 2 x minus 5 over 2 greater than or equals to 0 ta'a takka and x minus x plus 3 maal ta'uu qaba? Less than or equals to 0 ta'uu qaba. X kun gaafa jechuu maal ta'a? Greater than or equals to 5 over 2 and x kun gaafa jechuu maal ta'a? Less than or equals to minus 3 ta'a. Amma sarara lakkoofsa irratti fin 5 over 2 nas jirti minus 3 nas jirti maal jedhaara kun 5 over 2 oli jedhaara isa dabalatee 5 over 2 oli jechuun gara kana kunoo negative 3 dabalatee negative gadi jedhaara kanaafuu bakka itti ol quunnaman qabu hin qaban kanaafuu deebiin keenya ishee kam taate jechaadha negative 3 closed interval 5 over 2 ta'a jechaadha haaluma salphaatiin yeroo less than or equals to ta'u tokko argannaan deebiin isuma kana argadamte lammaffaa hojjechuun barbaachisu deebiin ta'u inni lammaffaan tokko argattaninna kun deebii taana inni taanu deebiin ta'u waan ta'eef hojjechuun barbaachisu. Okay. Gaan immoo maal jedha negative 2 xaa square iddoo 5 xaa iddoo 12 jedha. So maal goona kana rearrange godhan kam goone negative 2x square plus 5x plus 12 greater than or equals to 0 amti negative kana balleeffachuu negative dhaan baay'isa. So 2x square minus 5x ta'a isheen kun minus 12 ta'a. Mallattoon kun jijjiiramu. Less than or equals to 0 ta'a yeroo negative dhaan baay'atu. Asii booda quadratic formula fayyadamnee factorize goone jechaadha. Amma a keenya meeqasi? Positive 2. b keenya negative 5. c keenya negative 12. Ergasii booda x is equals to minus b plus or minus the radical b square minus 4ac over 2a fayyadamna gaa x is equals to minus b jechuun minus 5 times minus jechaadha positive 5 plus or minus and the radical minus 5 square 25 minus 4 into a keenya meeqa 2 c keenya negative 12 over 2a jechuun 2 times 2 4 x is equals to 5 plus or minus and radical 25 minus negative 4 times 2 negative 8 negative 8 times negative 12 positive 96 over 4 x is equals to 5 plus or minus and radical diddami shanidau sagaltami jame dibbaaf diddami tokko walqix dibbaaf diddami tokko maal taate baate shanidau negataate baate kudha tokko irra afuri kanan negatina. So x is equals to takka maal ta'a 5 irrisuu kudha tokko irra afuri ta'a or x is equals to 5 plus 11 over 4 ta'a. Kun maal ta'a negative jaarra afuri ta'a kana jechuun negative 2 negative 3 2 ta'a or kunoo kudha ja'a irra afuri jechuun meeqa jechaadha? Afurta. Manta gamero factorize gono x negative turtemisi plus itati. X plus 3 over 2 into x minus 4 ta jechadha kuniru factorize to. Erga factorize gone amma furuu dandeenya maal jenne x plus 3 over 2 times
x minus 4 greater than or less than or equals to 0 kana miti. Okay, ergasii booda maal jenne keessa tokkoffaan x plus 3 over 2 maal ta'uu qaba less than or equals 0 yoo ta'e and x minus 4 greater than or equals to 0 ta'uun dirqama isaati. So kun gaafa jirru maal ta'a less than or equals to minus 3 over 2 ta'a and kun gaafa jirru x greater than or equals to positive 4 ta'a. Sarara lakkoofsa irratti 4. Kun immoo negative 3 irra 2 jennu. Kun maal jedhaa negative 3 irra 2 asii gadeedha isa dabalateedha miti. Kunoo positive 4 dabalatee isaan ol. Kun kanaafuu solution ta'uu hin danda'u. Keezii lammaffaa dhufu. X plus 3 over 2 greater than or equals 0 and x minus 4 less than or equals to 0 ta'a. X gaafa jirbu maal ta'a greater than or equals to minus 3 over 2 and x gaafa jirbu maal ta'a less than or equals to positive 4 sarara lakkoofsa irratti fin afur haasaa ta'u negatiivni 3 irra 2 immoo haasaa ta'u maal jedhaara kun kana dabalatee gara kana dhaara kunoo kana dabalatee asiin gadi dhaara kanaafuu bakki wal quunnama isaanii eessa kana jechuun negative 3 over 2 less than or equals to x less than or equals to positive 4 jecha kun interval notation aerobisan bakkamta negative 3 over 2 closed interval comma 4 closed interval ita jecha furmaan isaa kana ta'a kanaafuu kanan ta'u jechaadha kun warri kun x less than or equals minus 3 over 2 and x greater than or equals to 4 furmaata kanaa hin ta'u jechaadha furmaan isaa kana ta'a kanaafuu kana fakkaata waan dhaggeeffataniif guddaa galatooma yaada yoo qabaattan naa kennuu dandeessu barnoonni gaggaarin akkasiin ga'uudhaaf subscribe gochuun dagatina akka jajjabaan like godhaan jirtanii guyyaa gaarii qabaadhaa.